ሰላም ሰላም እንዴት ናችሁ? ሰላም ናችሁ? ሰላምና ጸጋ ባላችሁበት ይብዛላችሁ። አሸማ አከም ጅርቱ ኡመታ faamilii Birhaan Tiyuubii jalatti argamtan hundumaa keessan akkasuma warra haaraa taatan hundumaaf nagaan isinii baay'atu jecha guyyaa har'aa wanta haaraan qabadhee dhufe chaalenjii keenya isa sadaffaa yookiin kutaa sadaffaa qabadhee dhufe wantoota kana fakkaatanii akkaataa itti hojjennu walumaan ilaalaa hojii keenyatti haa fufnu jabaadhaa hundumti keessan iyyuu xankuruu bartuu siruu ለፀጉራችሁን እንክብካቤ ያስፈልጋል። ፀጉራችሁን አንከባክቡት። ለሚሰባበር፣ ለሚነቃቀል፣ በወፍራም የሆነ አጭር የሆነ በብዙ አይነት የሚያስቸግራችሁ ነገር ካለ በዚህ ላይ ትጠቀማላችሁ። ሁላችሁም ከዚህ ላይ ተጠቀሙ እላችኋለሁ። ለምን ይሄ ሙዝ አለው፣ ሬት አለው፣ እንደዛውም ደግሞ ንስከፌ ያለው፣ አንድ እንቁላል አለው። እነዚህ ሁሉ ለፀጉራችን ተመቺ የሆነ ነው። ስለዚህ ተጠቀሙበት። እንቁላል ፕሮቲን አለው፣ ሙዝ ደግሞ ፖታሲየም ስላለው ምንም የሚጎዳን ነገር የለም ወደ ሆዳችን ስለምንበላ። እንደዛም ደግሞ ለፀጉራችንም ምቹ ነው። ወሪ አፋን ኬኛ ደንዴሰኒ ጀባዳ ሆጀዳ ነወሊኒ ጀባዳን ሲን እንጀዳ በርቱ ጠንክሩ። ቻሌንጂን keenya itti fufee jira. Kun argan chaalenjii eegaleetii rifeensi koo buqqa'uu dhaabee jira. Dheerina ittuma fufee jira. Baay'ee dheerata. Rifeensi koo haphii mootii yaada haphii fakkaata malee baay'ee rukkaadha gaafa dhiqame. Inni kun qibaatii waan ofirraa qabuuf malee baay'ee rukkaadha gaafa dhiqame. Rifeensi koo kanaaf jabaadhaa. Rifeensa keessan kunuunsaa hin dagatinaa. Jalqabeera dibachuu waan ta'eef dibadhaan isiniin jedha. Akkasuma dibanni kuni warra rifeensi keessan buqqa'u, warra rifeensi keessan isin jalaa ciccitu, warra rifeensi keessan caafin isin jalaa maramu, rukkaa ta'ee isiniif dheerachuu kan dideef baay'ee caafisaatiif bareeda akkasuma guddina laata. Rifeensi gaafa rukkatu gara dheerinaatti geeddaramuu barbaada waan ta'eef isin immoo dheeressuudhaaf yookiis immoo rukkina isaa sana keessaa balleessuudhaaf dibata akkanaa kana fayyadamuu qabdu. Jabaadhatii rifeensa keessan kunuunsaa. Fuulduraan warri isin jalaa ciccitu akkasuma warri isin jalaa bubuqqa'u jabaadhaa dibadhaa. Fuuldura rifeensa keessanii hin dagatinaa. Rifeensi keessan akka ciccitu hin eeyyaminaadha. Jabaadhaa. Chaalenjii koo kana anuma waliin itti fufaadha. Walii keessaniif illee sheer godhaa. Ani immoo waan keessaa dibadheen isinitti agarsiisa. እኔ ተቀብቼ ነው የሚያሳየው። ስለዚህ ተቀቡ እና እዩ። እኔ ላይ የሆነ የፀጉር ድርቀት ወይስ መሰባበር ወይም መነቃቀል ቢያመጣ ኑሮ በእኔ ላይ አልሞክርም ነበረ። ስለዚህ ለእኔ ስለተስማማ ለፀጉሬ እድገት አሪፍ ስለሆነ ይዤ የመጣሁት ማለት ነው። ስለዚህ በርቱ፣ ጠንክሩና ስሩ። ፀጉራችሁን እንዳትረሱ። የሆነ እንደዚህ ስንቀባ አንዳንዴ ይሄ ነው የሚቀባው ሽታው ደስ አይልም ወይስ ደግሞ ስንቀባ ደስ አይልም የምትሉ ማለት ነው። ትለምዳላችሁ። ጀምሩትና ትለምዳላችሁ። ይሄ እኔ ላይ የታየው ሙዝ ነው። ስለዚህ በርቱ። ሁሉም ነገር እኛ ለራሳችን የምናደርገው በሆዳችን ወደ ሆዳችን የምንበላውን ነገር አይደል እንዴ? ስለዚህ ምንም ማስጠየፍ አያስፈልግም። ሽታም ደግሞ ንስከፌ ስላለው ምንም እንቁላል ሽታ የለውም። እንቁላል ሽታ አለው ካላችሁት እንቁላል ሽታ የለውም። በቀዝቃዛ ውሃ ታጠቡ። እንቁላል ሽታ ይኖረዋል ካላችሁ እንኳን ቡና በጥብጣችሁ በሱ ውሃ በላይ ፀጉራችሁን ታጥባችሁ ከጨረሳችሁ በኋላ በላይ መጨመር ትችላላችሁ ፀጉራችሁ ላይ እና ሽታ አይኖረውም እንደዛ ማለት ነው። ወይም ደግሞ ሎሚ ትንሽ ጨመቅ አርግታችሁ ፀጉራችሁ ላይ ስትታጠቡ ውሃ ውስጥ ሲጨምሩ ምንም ሽታ የለውም። ስለዚህ በርቱ፣ ጠንክሮላችኋለሁ። ጀባዳ ሪፌንሳ ኬሰን ቻሌንጂ ከነ አነብዱ ካዳ ሂነፊና ወንተ ቀብደን መነ ኬሰኒtti fayyadama. Ani wantoota asirratti fayyadame kana si mana keessaa qabaachuu baachuu dandeessan. Haa ta'uyyuu malee wanta baay'ee mana keessaa hin dhabamu. Fakkeenyaaf muuzii mana keessaa hin dhabamu yookiin avokaadoon hin dhabamu yookiis immoo
wantoonni ani qopheessa kanallee yoo dhabdan wanta biraa hin dhabdanii. Kanaaf jabaadhaa rifeensa keessanii kunoon akkasitti rifeensa koo xumuree dibee xumuree jira. Kanaaf jabaadhaa isinilleen waaqni isin gargaaratii rifeensi keessan akkasinii guddatu immoo abdii guddaan qabaa. Kanaaf jabaadhaa rifeensa keessan hin dagatinaa jijjiirama rifeensa kootii ilaalaa. Viidiyoo duraatii fi viidiyoo ammaa kana garaagarummaa isaa ilaalaa rifeensa koo jechuudha. Yoo soba ta'ee viidiyoo isan dura hojjedhee fi isaan amma hojjechaa jiru kana gargar baasaa ilaalaa. Ani baay'inaan muuzii nan jaaladha. Muuziin amala rifeensa keenyaa guddisuu, nuuf rukkisuu, akka hin cinnee, akka hin buqqaane taasisaa. Akkasumallee rukkina baay'ee laata. Pootaasiyeemii of keessaa qaba waan ta'eef amala zayita yookiin immoo dibata hin jira miti kireematitti waan ittiin hidhuuf baay'ee nama fayyada. Gaafa dibannullee baay'ee tokko faayidaa guddaa qaba. Kanaafuu erga dibattanii kaasanii akkasitti daqiiqaa 5fis ta'u amma daqiiqaa qabdan maasaajii gochuu hin dagatinaa rifeensa keessan. Maasaajii gochuudhaan rifeensa keessanii akka inni gadi seenu wanti dibanne kuni akka gadi seenu taasisuu dandeenya. Kanaaf haalumaan ani hojjedhee isinitti agarsiise kanatti hojjettanii akka milkooftaniif immoo abdii guddaan qaba. Yoo dadhabuu baattan jabaadhaa hin dadhabinaa ammoo mataa keessaniif rifeensa keessaniif ofii keessaniif hin dadhabinaa. Hojii gola haadha ormaatiyyuu nuti jabaannee xankaarraa taanetu hojjechaa jirra miti. Kanaafuu ofii keessaniif hin dadhabinaa dhiqaa akkasitti dibee xumuree jiraanii. Kanaafuu isin jajjabeessuudhumaaf osoo hin taane akka hojiirra oolchitaniif kunoo xumuree jiraanii. Sa'aatii 4 ofirra teechisee isa kana sa'aatii 4 teechise isin amma isinitti tolu amma barbaaddan teechisuu hin dandeessu. Sa'aatii tokkollee daqiiqaa walakkaallee ofirra teechisuu hin dandeessu garuu faayidaa hin qabu. Faayidaa የለውም ምንም ጥቅም የለውም። ተኩል ሰዓት ብናስቀምጥ ምንም ጥቅም የለውም። እንደምንም አርግታችሁ 1 ሰዓት 2 ሰዓት ምናምን እኔ የሆነ 4 ሰዓት ነው ያስቀመጥኩት። ይሄን አለማስቀመጥ ትችላላችሁ እያልኩ ነው። ከናፊ ጀባዳን ሲኒን ጀዳ ergan xumuree ka'ee booda gara dhiqannaatti deemee gaafa bishaan keenya qopheeffannu bishaan qorraa akkasitti bishaan qorraa qopheessuu qabna. Bishaan ho'aa yoo ta'e erga qopheessinee kaanitii keessuma gadi cuubna rifeensa keenya keessa gadi cuubneetu ofirraa baasna jechuudha. Erga nurraa baheeti inni dibanne erga nurraa bahee saamunaa keenya qopheeffannee saamunaadhaan dhiqachuu. Saamunaa kanaan fayyadamaa ani waan ta'eef si'a 2 qofaan saamunaa kana fayyadamaa. Kanaafuu gara dhiqannaatti deemee jira. Dhiqee xumuree dhufeera. Maaliif viidiyoo gaggabaabsite yeroo jettanii namoonni baay'een akkanaa ilaalaniifan viidiyoo kooyi. Kanaafuu jabaadhaa kunooti ani viidiyoo gaggabaabsuun namni akka nuuf fineefani gaafa ilaalamu dafame akka ilaalamuufini jabaadhaa kunooti ani si'a tokko qofaan rukutee amma maaliif rifeensi koo qulqulluudha waan ta'eef si'a tokko qofaan rukutee homaa shittaa hin qabu. Saamunaan kun immoo yookiin shaampoo kana immoo baay'een jaaladha. Jabaadhaa barbaaddan fayyadamaa rifeensaaf baay'ee gaarii tokko fayyadamuu ni dandeessu isiniin jedha. Niiviyaa kokonaattiidha. Niiviyaa avokaadoodha waan ta'eef fayyadamaa suuqii kamirrayyuu jira waan ta'eef jabaadhatii fayyadamaa. Dhiqee xumureeraanii isinillee akkanatti narraa ilaaltanii sammuu keessan keessatti seef gootanii akka hojjettan abdiin qaba. Ani xumureera baay'ee bishaan keessaa kunuuti. Gaafa rifeensi keessan xiqqoo bishaan jiidhaa xumuru otoo sirriitti gogee hin xumuratin rifeensi keenya baay'ee goggoga waan ta'eef jiidhuma isaa sanitti vaaziliinii dibuu qabna. Yoo qibaatii hin qabaanne vaaziliinii akkasitti dibuu qabna jechuudha. Kanaaf vaaziliinii dibaadha. Vaaziliiniin baay'ee bareeda waan ta'eef jabaadhaa akkasitti
Kanaaf jalcaa fi vaaziliinii akkasitti dibaadha. Akkamitti akka namatti tolu, akkamitti akka inni qajjiisa keenyaaf vaaziliiniin gaarii ta'e kunoo ilaala. Wal qabuun hin jiru mana kiyya keessa. Maaloo shamizii xiyya hin ilaalina ammoo adaraa. Qilleensa galchaa jirti. Shamiziin xiyya qilleensa galchaa jirti waan ta'eef kunoo asitti immoo nan faarfadha laale. Ammaallee gaggalatumaan jechaan jira. Kana fakkaata rifeensi koo kunoo ilaaladha. Rifeensa keessan akkanatti shaayin godhaa bareechisaa.